malli maali? An waa baay'een beeku, beekumsallee hin qabu. Haa ta'uyyuu malee waa'ee koof waa'ee kee dubbii xinnoon dhabu. Kan hin obsee kaa'ee kan hin gadi qabu. Egaa hamma yoomiitti maaliifan cal jedha, yoomiifan urursa, ka'ee waa dubbadha, ka'ee tan buruqsa. Akkuma ati beektu ani qoteen bulaa lafa tatarsaase, carabaa carabee bajjii babbaqasse, ganna adoolessaa tiifuu natti tiifee yandoonna doollesse, bona hongee keessa caamsaan na xooxarse, aramee babbaqee galagalchee meese, daggala mataa kaa'ee caakkaa keessa labe, holqa harka kaa'ee soroobbaa soroobe, gaagura gaaguruu funyoon muka yaabe, citte luka dhaabe, qoraattiin qoramee gobaatiin diramee, maammulli daa'imman koo jabbiif sa'a eegdee beelaaf qorra gannaan aduu bona hongeen bakkeetti coolligdee, sooreen haadhi warraa waan joollee naa baattee jiruuna gargaartee, aramaa aramtee daadootti kadhattee, jiruu mana keessaa dhuunfattee hojjettee hortee naa guddistee, ba'aa bishaaniitiif ba'aa qoraaniitiin dhukkubsattee eeltee. Kana biraan immoo diinni xinnoon qabdu, kan na harkatti qabdu, qaamalee fi booyyee xaddeerraa ittisee, fiigee kufee ka'ee ripheetti qaxxisee, karkarroof wawwacoo tuqaadhaaf jaldeessa, focii fi qurquraa canoof waraabes, sagaleen ittiyyee laagaadhaa tarsa'ee daaree qullaa buusee, quphanee irraa eegee aggadhee faccise. Diinni xinnoon qabdu, hantuuta coociraa bineensa daggalaa, kana qofaa seetaa keessaa ni galgalaa, butuutaa du'aan koo yeroon dhaqee ga'u lafa gachiisanii, waaddii nyaataatillee qalaadaa geergoowwanii, dhiiticha taftiidhaa qarrifaan jiraanii, kana hunda danda'ee qoteetti shoggaree, godoo itti ijaaree diillootti sararee, beela'ee dheebodhee du'ee ilkaan qare, ani qoteen bulaa lafa tattaraare, bara nagaan roobee maasiin naa mirgise, kan faca'e margee guddatee lalise, dilaa koobii orkeessa foo abbaa giddii cabbii irraa ittise, danfa abbaa boorichaa maaran mandiyaadhaa, abbukko abbaa gachii tuulama siilleedhaa, abba uleelee dhiyaaddee giiftii arsii, gooftaan oofa sarbaa maalimoo qareesii, joora koo arganii gara koo goranii, sugeef hawaannisa simbiraaf girrisa, goondaa fi goonjiree lafa yaa adda addaa kan minaanii morku, kan baala lukkuumu kan hundee tortorsu kan agadaa qorku, qumbursaaf buuqataa raammoo midhaan nyaatu, daana'oof billaacha isa uree baatu, foricaa muummeedhaa siiqsaa tulluu gubbaa isa butee kaatu, bubbee fi qilleensa miila gaadiyanii afaan loggomuudhaan aangoonaa taane. Kunoo bara sanaa, bara quufaa sanaa, waaddii boqqolloodhaa yookaan ammacaasaa, kichuu cuuraa bukkee laanchoo xobbeessaa, galabii lojaasaa raafuu ka jorooroo, dafaqaa mimmixaan buqqee baqqaanasaa waa boqqolloo maroo, qochoof affeelliisaa dibaasaaf gojjolaa, ukkaamsaa moseedhaa anchootee akka dulla. Silaa waa akka dhadhaa foonii tumaamessa hoolaa, tuntunoo dibichaa reekka xobbaallaa, waa akka nadhiidammaa, waa akka xaafiif coomaa, nu isaaf toobbata afaaniin hin qabnu gabaatti gurgurra, horiitti geeddarree gibira gabbarra, dharraasaa obsinee ofii agabuu bullee isaan ittiin soorna. Kunoo bara sana saaphura midhaanii balfaa warra kaanii, maatii koo wal geenyee, cina biddaa teenyee, marree afaan wal keenyee, argannaan baaduu sakantaraa furdaa, dhabnaan cariidhamaa waan caasa guddaa, irratti habbuuqnee kaleettiin kaafannee, kan dafqanii nyaatan ugumya mi'aasaa, jennee takka baacnaa waaqa maqaa dhoofna. Dacheenis faarfanna, Nagaashees gaafanna, ilaa akkana jenna. Dachee nagaan ooltee asheeniitii waaqa, irri kee midhaanii jalli kee bishaanii jiraan sirra fiigaa du'aan sirra ciisa, callaa magarsitaa namaaf dabarsitaa,
yoo sittawwaalan nan ajaa'en jettu, sirra yoo qotan nan madaa'en jettu, gara balleettii koo ati nagaan oolte, ati nagaan bulte jennee kokkoran takkas kokkofalla. Bara bokkaan badee maddi waaqaa gu'ee, gombisaanis onee, caamsaan saawwa fixxee, abdiin namaa du'ee, yoo humni isaa jiraate duddi lafaa kaate. Takka mana seenee, takkas manaa ba'ee, takkas hamuummadhee, takkas kukkufa'ee, haadha manaaf maatii wal argaa qaana'ee, ollaan bitaaf mirgaa namni hunduu jeeja'ee. Kunoo bara sana, bara badii sana, gobo corroon sirbee, waraabessi mimsee, waan goof sareen diidaa reeffa dhala namaa ija quba keessee, bineensa daggalaaf cidhaaf sirba ta'ee wal aree gaansee. Waaq nurraa hir'ise, isaaniin badhaase, isaan garaa guutee nuun immoo kakaase. Kunoo bara sana, dacheenis gaafannaa, waaqas hin komanna. Dachee adinkitu yoo sooressa nyaatte isa shittoo qabu, iyyeessan balfituu isa cittoo qabu. Yaa Waaqayyo gooftaa yaabbaa guungumaa koo, roobdee magarsitaa jeejees dhidhimsitaa yaabbaa hundumaa koo, baala midhaan gootaa, kuulleessaa gootaa, muummees laga gootaa, yuu iyyees nama gootaa, ana iyyeessa kee uumteettam na gootaa. Jennee kokkumanna boonyees kakkadhan. Isaa bagas jenna. Jabana lawaanuu nuyi kanaan jiru, nufanni beeroonni dubbi hin jiru, bobaattii qalqalloo harkaa qawwee qaba. Ho'aa fudhaan beeku, as kennaa lallaba, haqaaqee fudhachuuf ganda sagallaba. Gashaan sassaabu maqaa sagal qaba, gibira, gidira, samacha, hammacha, mawwaacoo, wawwacoo. Meeqan himee fixa isa inni sararu, gashaan irra jiru isaani gabbaru, isa maaliif dhiiroo innani saamamu, qeebbaa koo irratti innani dhiitamu, maali maqaan gashaa waan ani hin beekne. Nagaa jireenya koof anoo hin wareegne, yeroo an harkaa dhabe namnuu naan hiixanne, yeroo an dhukkubsadhe siyaamaaru hin jedhamne. Mee na dhagahame. Kan son baaso kosu, kan tiruu tortorsu, kan garaa dubbatu, kan kalee cuffatu, kan ilkaan raammesu, kan qalbii raateessu, kan laphee utaalu, kan fincaan cuqqaalu, kan mardhummaa waadu, kan ija qadaadu, kan mataa naannessuuf isa qaandilleessu, busaaf golfaa deemaa busurtiif waraansa waakka libaan libbee wesseef garaa kaasaa yookaan dhiita miillaaf yookaan qoofa mormaa qorichan arganne namnuu naan hiixanne takkumaa takkumaa isa maaliif dhiiroonnan isaamamu. Innan kabalamu lubbuu guraaramu. Egaa yaa ilma koo yaa caali. Kan koo malli maali? Situu anaaf jaalaa, beekumsa na caalaa, fooyyee koof naa malaa, isaanuu natti dabu, anuu arraban qabu. Situu naa dubbataa, diinas na raaggataa, diinnoo natti maltii, qabeenya na saamtii, namummaa koo awwaaltii, seenaa abbaa koo faaltii, situu qaalluu ammaati. Maal naa himta caali? Kan koo malli maali? Ganna gindii baadhee aan daqii haguuggadhee daa'imatti wesseen natti ciniin duuddee yeroo bona hongee awwaara siphadhee dhufa kee fayya koo quphanee eeggadhee bara galma keetiitti sooromuu abdadhee atis gichillaan koo harangamaan ilma. Barumsa Awurooppaa beekumsa baargamaa pheepheloo haa ta'uu yookiinis galabii raammoo laf haa ta'uu yookiinis darabii waalojii baruu kee bartee doottoruu kee ana qofaa miti ollaan bitaaf mirgaa haati keef lammiin kee firrinna laga elemoo kee yad ilaala fideeboo kee nan ilaala gabaa guutee ya qonqorda lafaa fuutee na sossobda. Jedhee lafa dhiitee sirbee si eebbise ragadee geeraree ka'ee si teessise. Malee yaa ilma koo budooma haa ta'uu waan ati bartee galte yookaan toshaa ta'uu wanta ati qaraate eenyutu yaadate eenyu si gaafate. Haa ta'uyyuu malee atis ooltee bultee hafuura gashatte. Ollaa bitaaf mirgaa rakkataa akka koo hunda olitti waamte. Ammas na yaadadhaa kuula wayyaa wayii mormatti hidhattee sagalee cirattee takkas gudunfamtee takkas furgaafamtee. Maali rakkinni keessan? Jettee nu gaafatte.
Nous sommes tous les gens qui ont été Ukuba dada wallansa kadabne, shumia fansa mbegne njira kasama mne, dashine gudisne ufarka kadabne. Ati siya chali kwero nudebiste. Rakata alami kogu gudabba ko, harme wanhada ko tinnan ubbola ko. Jette safifate, olis det erate, fula wakdabate, lafa wara harte, ol jette kakate kanufdabate. Munda kenya timte afan damma gote. Achis waya dada kaste nuti himte salgan nama kenya denu dinkisiste. Hurrin hurri ganse baka kakat alche. Sibilis fuame baka kata kale di dimaka galche. Kilensi gadea la teke elmu rirmi konnaboro kote yaka aramu. Garawa kakesa olkei jaje naka harre alaku. Galana gudda kesa irbame baro denit agadaku. Obole sabubbe killensa ta uza. Sanyilla fakana saddejra chusa. Lafti ganda game kan demsa jallattu. Jini dukan sobi kan guch orman kortu. Adunin sochone kan karid abbattu. Bofti yom kakise yom ka hankaku. Ka lumbiya Europa malakaimu malaka mamaku. Kanero nutim tu la farra kupane. Test imba tonger in jimne jijim. Jenne. Kis kodo tonger in a chilen so chone. Akasarata ya fanuma banne. Nat ibe kumsake hinuma udane. Akabadu furda hinuma habukne. Uratik ensine hinuma agifan. Tela volgafane. Ofina michikuni suma tu dubata. Mo watu radubata. Bekum sa dunya kuni sa tomulata. Nu maf nu milike mali nu okata. Jenni wal gafane. Ugum. Raji jen. Raji. Ugum jen. Boda si kacharre. Isa tela ufunu yom agarre. Ija kenya tay. Gura kenya tay. Demi tababai ravi riba kay. Dubira kwa kenya tuni ramfatilla fagalma moti adisa baka angay. Hika sanu ergi ofkali milkai, jenesi ebisne nuyaka sakani waka likefane. Abuse egibefa boran salga wamne. Atis kataleda adi sabaka agese, dubira kuoke nyaradi wafankese, tibit andubate, gazet ati baste, nuisingamane, taa ofkamone, manye mulate jenne, hikargane jenne. Achis ol te bul te bivan nubakate. Wak if lafti habe kumala kak anofte. Gola suk awayi hatabat okate. Kama nubakate, radion hasufte gazetan rubate. Rakona kakanabi yahunda jira. Jabat ayafira. Malu maaf nunjete. Malu maaf nugante. Aka wankan andura waet ita uru, waemur gamuru. Toko humna chale sa kangur guru. Waetu nujetini sa namasamu, kabenya batu kosa ta eramu. Aka wankan andura hidnamur madabde, tirkante bokiste fogalte gadode. Abadan, abadan, kananin firomnu. Jette babbarode. Aka kurma sarea tu seratum tiatum tuar rabde. Ci olle bulle oji ke ilalle maluma ke ubanne domi kinaye sinjen ta ke tarake ke no duguma nagarre akdaki senu ke sente kabamuke harkisa dabuke nunis nuamuke oke nu faluke akaberen danko asasa kattisu yonto shude debe man hade mballesu hobake Atamitin chale atamitin gurbana da gaudida. Chali sanyi dira chali sanyi gudda. Waradur la minke tufela fakai. Ajesen dibande gafarsaga ditti sa wati lakai. Hatner warga te radion si wadeka wensi akai. Hammam la minke ti waligal te dabde mana gumalita il mahat. Afanko tafu kan shante.
egao nagay dubbi kees nan kuu elame ya jamaa oromon ndumtu wagare ka jela oli kaf chalkitu mahammad abba foggi qanaaf mardasa qoyasa baka ru jamaal abba fi ta dungu jeef dimbasa jollena bichu jollen tulama warilu abba bora waragaroof jima jollen machafi jollen babile jollen borona jolloni jille jollen tuda hundi oromolle hunduma kesanu mewasin gafaddu na debisu diddu gorsani debisu himbarsisu jennan wallala oromo kan barrirate seyo kanisa dofa ituwisu jennan lammi gondofate agugate mofa oromo ni tokko oromo kaza takamittin kolfa oromo ni tokko mada oromo kani titisarra ege imfayisa jennan chala madesura akamittin horfa walirratti du'a rakkina walfura jenne yero egnu oromon walisa attam walgudunfa waldeggere cima cime waldeggera jenne yero abdannu oromon oromo attamin gurgura agaya chali ormatti mataate lammitti kammaltu ano si ciicadde haadake gurguruufte lattin deebitu waanan kana jedheef chali kokorma ko chali mormalawwe anjibba keef miti bushaa halagaarra bittaa lammiin hawwe maarree acaaliiku akkuma maqaake maaliif kaateen caaltu maaf jalaa yelalta maaliif irran aantu yoo kana achii caalii sittan himaa bari dubbiin biyya keenyaa qabiyyeen qabeenya yookaan qixxeen taane yookaan citteen baane akkuma sa duri akkuma sa duri egaa acaaliiko salphoo soqolatte soqolaa gargaaru ulfinan siilaadheef deebisee gaabbuu koo waa garaannan aaru akkan taa'ee argee yaadakee calale waraabessi guuguunni lafee duguugu yoo ka'ee moo ille atoo iddoon dhabdu kan itti miliqxu kan koo malli maali eessa baakoo liqe qotee bulaadhaaf.